Ammoo ni jirti, gubbaa tanaan numa jirti, qilleensa gubbaa kanarra ni jirti. وعن أبي هريرة قال Abi Hureyraa irraa insii odeessa, qaala Abu Hureyraa ni jemmoo قال رسول الله صلى الله الله عليه وسلم jechuun Rasuuli Rabbii ni jee. إذا سجد إذا سجد jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee hoggaa sujuuduu fedhemmoo jee. أحدكم Eega sujuudee miti, إذا أراد السجود jechuuf deema gaa. Hogguu sujuuduu fedhee jennaan malee eega sujuudee jechuun gartee eega sujuudeen ciisin jechuun wayitaare. إذا سجد أحدكم tokkoon keessa yoggaa sujuuduu fedhe. فلا يبرك فلا يبرك jechuun dhugaadha hin jilbiifatin jee. كما يبرك Hoggaa البعير. Sujuudaaf gaddeemu san hin jilbiifatin, كما يبرك البعير akka gaalli jilbiifatutti duuba gaan jilbiifatin jechuudha jebboreessoo. Akka gaalli jilbiifatutti gartee duuba gaammallee hin jilbiifatinii je. فلا يبرك jechuun ammallee hin jilbiifatin, hin ciisin, كما يبرك البعير akka gaalli ciisutti hin ciisinii jechuu gaabboreessoo, akka gaalli ciisutti hin ciisinii je. Ammaan tana gartee duba gaammallee maan kun فلا يبرك jechuun ammallee hin ciisin, كما يبرك البعير tti hin ciisin jechuun amma caammiidha, maan kun cumuuma qaba jechuun من صيغ العموم jedhan warri usuula. Siiqaa labzii takka ta'aa cumuuma bal'ina qabdu takka jedhan. Maaliin gartee duba gaammallee يعم hee'aa gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuun ni ta'a. Humna gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuun ni ta'a. Cudwii irraa ni bu'a, hee'aa irraas ni bu'a jechuudha. فلا يبرك على ما يبرك عليه البعير humna gaallirra ciisurratti hin ciisin. فلا يبرك jechuudha duba gaa على الهيئة على هيئة بروك البعير bifa gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuus ni ta'a. Maan kun caammiidha. Kamaan maan kun caammi. Humna gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuudha. Yookaan gartee ijmaala qaba jettaan humna gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuu baanaafi. Hee'aa bifa gaallirra ciisurratti hin ciisin, fuulduraan gad deemaami gaalli dura ati fuulduraan gad hin deemini. Kana hee'aadha jechuun sani kana hunda qabataa jechuu kaabboneessu. وليضع يديه لكن أول آية آخر آياتات أول آية فسري آخر آية حديثات أول حديثة فسري جنان كما يبرك عليه البعير ما يبرك عليه البعير كني humna baanaadhaa fi hee'aadha baanaan ijmaala taate lachuutu hammame ijmaala taatee waan irraa dhoorke nu dhibe. Tanaaf aakhirri hadiisaa dhufeeti fassare maal jee malee وليضع يديه وليضع jechuun haa kaayuu malee je. يديه يديه jechuun harkasaa lamaan haa kaayuu malee. قبل ركبتيه قبل ركبتيه jechuun ammallee gartee duba gaa jilbasaa lamaaniin duratti haa kaayuu maleedha. Sa'edaanuu فلا يبرك كما يبرك البعير jechuun humna gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuudha. Ajeen fasarreem. Ee barama وليضع يديه jechuun gaalli maaliin ciisa? Jilbaan ciisa. Jilbaan dura lafa gayaa mire. Edaanuu hee'aa gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuu miti. Humna gaallirra ciisurratti hin ciisin jechuu akhira hadiisaan nu fassare jechuudha. Hin fassarree man galle. Akka. Miila duraa keessaa qabaatu, miila boodaa keessaa qabaatu, jilbarratti ciisa inni. Jilbarra ciisa. Akkasitti ilmi namaa jilbisaa eessa keessa jira? Miila keessa jiraami. Akkasi jilbaan hin ciisin jechuudha baanaa. Hee'aadhaa miti. Hee'atti namuu garuma fuulduraatiin gad deema. Bifa akka gaalli gara fuulduraatiin gad deemutti fuulduraan gad hin deemin jechuu miti. Edaanuu gartee duba gaammallee humna gaallirra ciisu irratti hin ciisin jechuu aakhiruma hadiisaatu fassaree jechuu kan boreessu. Haaya hin gallee maal? أخرجه الثلاثة jechuun jara sadeeniif baase. إذن maal jechuudha duuba nuti hadiisa kanarraa amma maal fudhannere? Hadiisni gartee duuba gaammallee sananni hadiisa akhrajahu salaasatu jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee jara sadeeniif baase. Wahuwa hadiisa kanaatu aqwaa jechuun irra jabaadha. من حديث من حديث وائل بن حجر jechuun hadiisa Waa'il ibn Hujrii al'aatii ka dhufaa taa'u kana kanarra gartee duuba gaammallee hadiisa kanaa ji'a sanadaatiin irra jaba'aa jedhe. Tarji'a godhuudhaa deemaa bar haafiz ni beeyta. Maal tarji'a godhuudhaa deema? Waliyada'a yadeehi qabla rukbateehi kanaatu gartee duuba gaammallee rukbaa dura harkaani bu'anii. Jilbaan hin bu'anii harkaan bu'an jechuu kana gartee caalchisuudhaa deema. Sananni hadiisaa gartee duuba gaammallee akkas jenneen. Haaya kanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee akkas jeen. Wal hadiisa jechuudha duuba gaammallee fi isnaaduu fi dacfun jenne rawaahu albayhaqiyyu wahuwa kamaa qaala alxaafidu wanzur subulaa sanuma. Ake sanii miti sanii miti sanii miti anaatu ol deebi. Haaya sahiihun jechuun akkasi sahiihun. Haaya kanaaf sahiihun rawaahu Abu Daawud jechuudha duba gaa rawaahu Ahmad wa Abu Daawud wa Nasaa'i wal Baghawi wal Bayhaqi kullu min tariiq Abdul Aziz ibn Muhammad ad-Darawardi jechuudha duba gaa qaala haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة مرفوعا قال الشيخ الألباني هذا سند صحيح الرجال كلهم ثقات رجال مسلم جتون غير محمد بن عبد الله بن الحسن وهو المعروف جتون دوغا بالنفس الزكية جانين العلوي جتون والرعلي قال نخته وثقة كما قال النسائي جتون دوغا من وغيره آية كان لقان جود إسناده النواوي جتون وسوى عبد الحق وزاد الشيخ الألباني يجون دبقا ورد الشيخ الألباني على من أعله يجون دبقا فاستنفى يجون ردي سنقوتيتي وانظر في الإرواء يجون دقانا إرواء كيسا توميلا لجبوليسو ودين تعليلا كم يجوف دي أما قلت دبقا ورقرين آتو كجان عللهم يجون عللوه بقولهم هذا يجون هذا الحديث مقلوب جانين garagalfamee maal jechuu malee wal yada'a yadee qabla rukbatee jechuu miti wal yada'a rukbatee qabla yadee liwaafiqa aakhiru hadiisa awwala hadiis jedhan aakhirri hadiisa awwala hadiisaatiin haa wal ta'u falaa yabruk kamaa yabrukul baciir jee mire gaalli jilbaan ciisaami wal yada'a jechuudha duba gaammallee yadee qabla rukbatee miti wal yada'a rukbatee hee haadha bu'a jechuuf deemaa bara gaalli fuulduraan gad deema wal yada'a rukbatee jilba isaa lamaan haala fakaayu qabla yadee harka isaa lamaaniin duratti haala fakaayu jechuu malee akkan gartee jilbaan harkaan bu'a jechuudhaa miti jedha. Hadiisni maqluubi jedhaniiti kanaan allalan. Ibn Qayyim illeen Zaadul Ma'aad keessatti gartee duba gaammallee maqluub jeen. Laakiin daliilli qalbiidhaan jiru jechuudha. Daliilli gartee maqluub ta'uu irratti hin jiru. Kanuma lafaa kaanee fedhii teenya hoggaa hadiiniin wal ta'uu dide. Hadiinni kun lakki labsiin isaatu kanaa miti gara galfamaadha bilaa daliiliin itti yoo jenne. Kana egaa daliilaan malee yoo jenne hadiisa rasuula zaahira irraa garagalchuu taate. Kan jechuu taati ba. Aya saniifuu gartee duba gaammallee akkuma jirutti itti dalaguu qabna jechuudha. Aya kanaan dhugaadha gartee duba gaammallee akkas jettaniin akkas jen. Aya akkasi gartee duba gaammallee. Warra gartee duba gaa dacfsa irratti sheeyni akkasitti deebise. وقد ضعف هذا الحديث قوم وصحوا آخرون فممن ضعفه البيهقي jechuudha duba gaammallee akkasida. فممن ضعفه حديث الثاني حديث الثاني قوائل ابن مجري. رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. وبهذا يتبين أن حديث أبي هريرة لا شاهد له ويجون دبكا ثم إن مثلهم في اضطراب وغيره إني وأن برات أوفيهم خراب برات كتب ودبين تسات هايا إني ورد إيفا جون سنرنا هي ميرا بنوتي فنجلان هايا ملي واجتني قابل زويا في تمام المنى ميرا بنين هايا قال الألباني. Akiyya eessatti hin baase? Numa qaba akiyya. Dheeraa tamaamul minnaa kanaa walitti ijjaanse. قال الألباني في تمام المنة يجور دوغا كاسي سنين هاي ما خيسن سن دبسا وقد علله ودلله بعض بثلاث علل. الأولى تفرد الداروردي به. ها؟ تفرد الداروردي به. داروردي محمد داروردي عبد العزيز بن محمد الداروردي كم بيجان. عن محمد بن عبد الله. ها. الثانية تفرد محمد هذا أنا بالزناد. ها. الثالثة قول البخاري لا أدري أسمع محمد بن عبد الله بن حسن بن أبي الزناد أم لا. وهذه العلل ليس بشيء. ومتي متى. ولا تؤثر في صحة الحديث. سر. أما الجواب عن الأول والثانية فهو أن الداروردي وشيخه ثقتان. ايوه. فلا يضر تفردهما بالحديث كما لا يخفى. ها. وأما الثالثة فليست بعلة إلا عند البخاري. ها. بناء على أصله المعروف. إيه أصلي ها. وهو اشتراط معرفة اللقاء. آه سليمان. وليس ذلك بشرط عند جمهور المحدثين. الآن رجيته. آه bareeda sun ee gartee duba gaammallee marduudaadha jechuuf deema. Amma gaa nuti gartee duba gaammallee hadiisarraa maal harkanne? Edaan gartee duba gaammallee harkaan bu'an malee jilbaan hin bu'anii jechuurraa harkan. Asii mire harkaan bu'an malee jilbaan hin bu'anii jechuurraa harkan. Haaya ra'aytu rasuulallahi. النبي صلى الله وعليه عليه وسلم. وسلم. وهو يجون حديث قناة أقوى جبار من حديث وائل بن حجر جتون حديث وائل بن حجر كغتي دوبا قام هيا كان الذي قال يجون كان جيسان الرخنا جبار رأيت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نركي. على محمد. أكننا نغانا إذا سجد يجون يغاني سجود جه. وضع ركبتيه. وضع يجون لفقاي ركبتي يجون أما اللي جلبسا لما لفقايا قبل يديه. قبل يديه. قبل يديه harka isaa lamaaniin duratti jechuu gartee duba gaa jilbaanii harka lamaaniin dura jilbaan bu'aa jechuudhaatu jira jee gaabboneesu sanirra gartee ji'a sanadaatiin santu jaba'aa jebboneesu haafizijaa. أخرجه الأربعة. أخرجه الأربعة jechuun jara afranii baase jechuudha waladiisu jechuudha duba gaammallee ضعيف وهذا الحديث jechuudha duba gaammallee ضعيف jechuun ammallee gartee duba gaa ضعيفة لا تفرد به jechuudha duba gaammallee kasiime يزيد عن شريك القاضي keessa jira jechuudha شريك القاضي dha keessa jira يزيد شريك الراقب به آية دوبا قام كان ولم يحدث به عن عاصم بن كليب غير أو ولم يحدث به عن عاصم بن كليب عاصم بن كليب عن ابنه من جرو شريك بن عبد الله ملي وشريك ججور دوبا قال ليس بالقوي ججور دوبا قام فيما تفرد به وان قبون به خيزت قابلين شريك کرتے سيولفزي والله لنگرتے دوبا قام لا لموجو لأنه صائب زوبان بعد أن تولى القضاء جان إيقا دوبا قادي ته حفظين صادر مات جان. وقال الشيخ الألباني يجور دوبا وهو سيء الحفظ عند جمهور الأئمة. الردو قلت إمام وني برت قلت دوبا كنامي إني سيء الحفظ وسرها وبعضهم سرها بأنه ججور كان قد اختلط إني في بود بين هركاي شريكا دراي ولله أم تجن فذلك يجور دوبا لا يحتج به فلذلك لا يحتج به إذا انفرد حقوق خب به قرتي دوبا خب حديث وديس حجان قدمون فكيف إذا خالف غيره من الثقات الحفاظ ما حقوق قرتي دوبا ثقات حفاظ فخلفه حقاد ففا ويبكر قبتن قباهي يجي بوليسو مال جنان جچو وما دبتنون قبو يچو قرتي دوبا كسب دفه أما شرع دين شريك قرتي دوبا حديث ضعيفة حجان إسان قدم خمالجو جلبان بوان كجو كجلبان بو أجون سن حديث ضعيفة نبيتو كزد لك خجو آية. فإن للأول شاهدا. فإن للأول يجب برقوان نقرت أقوى جنوف جي. Wanni gartee aqwaa min hadiisi Waa'il ibn Hujrin ra'aytu nabiyya hajuu kanarra jabaadha wanni niin ju'uuf fa'inna lil awwali jechuun hadiisa duraa falaa yabruk kamaa yabrukul ba'iir wal yada'a yadeehi qabla rukbatee hajuu saniif شاهدا. Shaahidan ragaadhaa jira jedhe. من حديث ابن عمر. حديث ابن عمر الرا أديسي رضي الله عنهما ربين الراج هاجالة وسعا ويتون كان إسا صحيح جي. وذكره البخاري. آكنا ابن خزيمان كان صحيح جي إن جتشو قرتي دوبغا وذكره البخاري يتون بخاري كان دبت سن. معلقا. معلقا جتون أما اللي أول سنة دار راكتي كان دبت. موقوفا. وموقوفا ابن عمر الرت الآبما حالتين كان دبت سانيتو شاهد سني جرافي تنافين قرتي دوبغا أما اللي خنات الرجب تنافين جئ جبونيسون آيا كنان دغانا تنافين قرتي دوبغا كسي جبونيسون فإن للأول يجور دوبغا أما اللي شاهدا جتشو آيا كنان دغانا قرتي دوبغا أما اللي كسيتني ها يا دين درا قرتي دوبغا أما اللي كسيتني هيا كسيمي حديثni gartee duuba gaammallee akkas je'ee ni gaabboneessu. Amma hadiisni maal jechuudha kenne gaa hadiisni boodaan dhufe kun daciifa jenne. Hadiisni duraa immoo gartee duuba gaammallee sahiyaa jechuu kenna. Kanaan dhugaadha gartee duuba gaammallee akki jennuun gaa. Hadiisni kun gartee duuba gaammallee harkaan bu'an jechuudha gartee duuba gaa nu garsiisa. Kana nuu kenna akka nuti irra deemnetti. Kun ammoo gartee duuba gaa ka jilbaan bu'an je ka jilbaan bu'an je kun daciifate. Warri gariin kaaniiti hadiisni kun gartee duuba gaa ammallee mansuuqi jaan ka Abii Hureyraadhaa kun ni nassakamee maaliin gartee duuba gaa ammallee nassakame hadiisa gartee duuba gaa ammallee tokko jira ka Mus'ab ibnu eenyu jennaan gaa kasiimi gartee duuba gaa akkanaami. حديث ابن خزيمان باسي چور کرتے تو بقى ملنے من حديث ابن مصعب بن سعد بن ابي وقاص جچور قال كنا ندع اليدين يچون نتغرتے تو بقى ملنے هقا سجود ابان بون كنا ندع اليدين يچون هر كلمان لما خين قبل الركبتين ركبان اندرت جلب لما لما خايو اندرت هر كام بونا اجا فدرا فأمرنا جاء رسول ربي تينا جمني أن ندع الركبتين يجور دبقا قبل اليدين أن نضع الركبتين يجون جلب مال لما خاونة جمني قبل الركبتين يجون جلب مال قبل اليدين هركلمان درت سلام سوغا يجون كنو حديني ضعيفة تيغا خنس كوني ضعيفة قرتي دبقا ملي تاريخ تهون دندو نسخي راف قرتي دبقا نسخي رنو أجيل دندو سنني ساتو قرتي دبقا ملي فيان تاني آیا نسخي رنو أجيل دندو اچور جبوليسو آیا akkana jeen gartee duba gaammalle haye kannaan dhugaadha ammallee gaa kannaan dhugaadha haye hadiisni gartee duba gaa akkasi amma hadiisa duraa kun gaa hadiisni karaa lachuutiin daciifate ka musaab kunilleen ka dhufe kan silaa mansuuqiyyummaarra qaceelcha jennu daciifate kunilleen gartee duba gaa akkasiimi hadiisni immoo gartee ficilii rasuulaarraa gartee duba gaa dhufees daciifate jechuudha. حديث موقوف ابن عمر أمو خفعلي سار أدي فمي سوني قلت دوبا قام ملي صحيح مالجي كان قلت دوبا خفعلي را أدي سينما خلاف خنات يجو فعلي رسول الله كان صلى الله عليه وسلم إذا سجد يدع يديه قبل ركبتيه يجوج حديثين جبيس فعل ما رسولات حديث قلت دوبا قام ملي سن جبيس يجو آية قالت دوبا أخرجه الجماعة منهم الحاكم وقال سيون على شرط مسلم آية كان ناندو قالت دوبا ملي قام كس جتنين آية كسين أما قاخوني أمرين قالت دوبا قام ملي أسيخوني سندينون دينو ضعيفة فعل الرسول إنما إن يجبيس فعل الرسول حديث حديث ما بيورير أجبي هقا سمال جنري أمرين قلت دوبا حديث فلا أمري دافي نهي دا كيس جرا حديثا كيس فلا يبرك كما يبرك البعير جي حيوان فكاتشو راني دورك. Sujuudaaf gad bu'uu keessatti haywaana fakkaachuurraa dhorke. Ammoo waliyada'a yadee qabla rukbatee. Waliyada'a yadee harka isaa lamaan haa kaa'u qabla rukbatee itti haa kaa'u. Kana amriin waajiba jechuuf deema amma kun. Waliyada'a yadee harka isaa lamaaniin bu'uun qabla rukbatee itti bu'uun waajiba jechuu gartee duba gaa yaasamu bihi man tarakahu. Namni isa dhiise gartee duba gaa ni dili'aawa jechuudha kenna jebboleessu. Warri gariin akka itti jammii godhan. Hadiisa lamaan wal qixxeessanii Ibnu Teeymiyaan faan akka itti jammii godhe. Lachuutuu fakilal amreyni jaa'iz jedhe. Feetu jilbaan buuta, feetu gartee duba gaammallee harkaan buuta jenne. Lowlaa silaa jammiin bareedduu jennu odoo hadiisni jilbaan bu'uu ka sayya ta'u taate. Hadiisni jilbaan bu'uu sayya ta'e. Odoo hadiisni sun ka sayya ta'u taate silaa gaarii jennaan jammii sana. Har'a sunuun jirtuuti maal jennaarre. Waajiba jechuu gartee duba gaa jilbaan bu'uun. Haa kaannaan dhugaa gartee duba gaa malee. Qaala sheekul albaanii yoo jechuun maal jedha? Dandeettii irratti ta'uu hundaa'u. Dandeettii namtichi harkaan bu'umu. Fakkeenyaaf dadhabbii fa'aadhaa fi fayyadama fa'aadhaa jilluma fa'aadhaa. Harkaa turra wayyaa miree gama fuulduraatiin harkaan gad deemuu turra wayyaa. Amma jilbaan bu'uun nama dandeettii qabuutu. Jabaa danda'a malee kun. Jabaa nama jabaa danda'a malee namni kun harkaan dura kutu malee hin danda'u. Hin danda'u. Dandeettiif yoo gaa silaa'u namichi uzri nama fayyaa qabu nuti aqaama kan qaraanuuf nama fayyaa qabu. Kun garteen faayidaa umirtum bi amrin faatuu minhu mastaxa'atum. Hanguma dandeettii isaatiin deema malee kun amma dhaabbadhaa sagadaa jenneemi. Yoo namtichi dhaabbachuu hin dandeenye numan taa'ure. Akkanaa bara. Ka taa'uu hin dandeenye ni ciisa. Ka fayyaa qabu baanna. آية كان نان قال أرتي دوغا كسغا قال الشيخ الألباني في تمام المنة يجون دوغا ملي إن ظاهر الأمر يجون بهذه السنة يفيد يجون دوغا وجوبها أمركم واجب يجون خنا. وقد قال به ابن حزم يجون دوغا في المحلى، ولازم القول يجون دوغا بالوجوب أن العكس لا يجوز. ولازم القول بالوجوب يجون قلت واجب جتشو خينيا ونلزمي جل ديمون بيتا أن عكسه لا يجوز. جلبان بؤون هم بقى جتشو خينيا جوغا واجب جن انتاني وقو واجب جن أن عكسه لا يجوز يجون خينيا. ففيه رد يجون دوغا عمل للاتفاق الذي نقله شيخ الإسلام في الفتاوي. رد deebisuudha jira je dubbii Ibnu Hazmii kana keessatti. للاتفاق jechuun waliigaltee الذي نقله isa naqale شيخ الإسلام ابن تيمية في فتاوي isaa keessatti على جواز الأمرين amriin lachuun jira jechuun irratti gartee duba gaa ijmaa'a jira je'eeti naqale. Dubbiin sun galaa ijmaa'a jechuudha gartee duba gaa nu garsiisa je. قلت jechuudha duba gaa ammallee وهنا سنة مهجورة ينبغي التنبه إليها للاهتمام يجون دوغا مالي بفعلها، وهي يجون دوغا مالي ما جاء في حديث أبي حميد الساعدي في 10 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجون دوغا مالي يهوي إلى الأرض يجون دوغا مالي مجافيا يديه. Hogguu gara dachiidhaatti harkaan gabbuu harka isaa gartee duba gaa cinaacharraa cifa geesseet akkasi gadi bu'aa jee boleesu. عن جنبه ثم يسجد. وقالوا وجهنا جميعا: صدقت، هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي. نبي ربي كسجدا. رواه ابن خزيمة في صحيح بسند صحيح وغيره. إذا عرفت هذا يجون دوبك عمل لي كنامي وتأملت يجون دوبك عمل لي معنى الهوي ما هو السقوط يجون دوبك عمل لي كنامي الذي هو السقوط مع مجافاة اليدين عن الجنبين تبين لك يجور بوضوح لا غموض فيه يجور دوك عمل أن ذلك لا يمكن يجور دوك عمل كنامي عادة إلا يجور بتلك الأرض باليدين. كن اللي ما خنا harkaan dura bu'an jechuma kenna. Hadiin Abi Humeydii sun illeen. Harkaan dura kenna bu'an jechuma kennaa je akkamitti yoo jilbaan dura buute harkaan addaan fageeysaadha akkami bu'uun taati hin mijjaawu. Sunilleen gartee duba gaammallee sanuma kennaa je obboleessu. Aaya akkas jeen gartee duba gaa bilyadeyni aaya akkas waleysa jechuudha duba gaa birrukbateyni jechuudha fafiihi daliilun jechuudha duba gaa aakharu alaa da'fi hadiisi jechuudha duba gaa ammallee waa'il hadiisni waa'il gartee duba gaa ammallee da'iifa jechuudha nu garsiisa je kun hundinuu Harkumaan dura bu'an malee jilbaan duran bu'an jechuu nu garsiisa je amma keefiyaan gadi bu'insaa gaa kunoo akkaataa kana gadi bu'an. Hogguu sujuuda irraa ol ka'an hoo kayfiyaa rafciidhaa musannifeen baabatti nuu dubbachuudhaan taa'u. Kayfiyatu rafci jechuudha duba gaammallee ilal qiyaam. Akkaataa hoggaatti dhaabbatatti ol ka'an. Teessumarraa sujuuda fixattee dhaabbatatti hoggaa ol deemtu musannifeen asitti nuun katabne jechuudha. Kayfiyaa rafciidhaa. Ammaa kayfiyatu rafci min assujuudi jechuudha duba gaammalleen kanaami xiina alqiyaami ila rakacati thaaniyati yubda'u jechuudha duba gaammallee biraf'i rukbatayni qabla alyadayni yubda'u jechuun ni jalqaba biraf'i rukbatayni jilba lamaan dura lafaa kaafta harka lamaaniin duratti. Qultu jechuudha duba ka ammallee alhaqqu haadha alhadiisa jechuudha duba ka alhaqqu هذا الحق هذا لحديث مالك بن الحويرث الحق هذا دبين كان لحديث مالك بن الحويرث جتش كان جنة Kasiimi annahu kaana yaquulu jechuudha duba gaa maalik ni jedha alaa kanaami gartee duba gaa kanaami alaa uhaddithukum alaa uhaddithukum jechuudha duba gaa ammallee an salaati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam salaata nabiyyii irraa mee gartee duba gaa ammallee isinii himuuhii jedhe. فإذا رفع يجور دبا أمالي رأسه من السجدة الثانية في أول ركعة جتون دقار جلقما ركعتا خيز يقع الفور استوى قاعدا ثم قام يجور دبا أمالي إيقنا لفاقا فاعتمد يجور دبا أمالي على الأرض dachii irratti irkataa jechu harkaan jechuuf deema. أخرجه البخاري. فهذا نص في أنه صلى الله عليه وسلم كان يعتمد jechuudha duba ammallee على الأرض dachii irratti irkata jechuu gartee duba harkaan. وحديث ابن عمر jechuudha duba ammallee رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتمد jechuudha duba على يديه إذا قام harka isaa lamaan irratti irkata saniin lafa qabata hoggaa lafaa ka'u jechuu jilbaan harkaan lafa akkana ol je'ee jilba irratti irkatee lafaan ka'u harkaan lafa qabateetuma lafaa ka'a. Akkana jennaan sunnaan ka'insaatiis gartee musannifilleen dubbachuu baatu eegaa kanatti maxxansinee sunnaa bu'insaatti maxxansinee sunnaa ka'insaatiis beekuu qabnaa jechuufi kana asitti dubbannee jechuu kan bolee. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. haa yachitti gaabboleessu والله سبحانه وتعالى أعلم. Mee bilcheessee kanuma fidi ka kitaabni keetuu har'a faallaa kuni faallaa teenya deemu jiru. أنا تقديم الركبتين أرفق للمصلي وأقرب إلى الوضع المناسب يجون دبقا ملي للبدن فإن أول ما يلي الأرض يجون دبقا ركبتاه ثم يداه ثم جبهته ثم أنف إن هذا كان جي خانت ولا إني يا تستر حديث وائل كان بر إني شاهد قبا جئ خاننا أني سجر كجا مذهب أرى مذهب كله.